keessatti wareegama madaalawaadhaan sirna waggaa 50 gaafii tokko malee bulcha jedhamee yaadame. Probably the strongest party, the strongest army, and the most robust economy ture irratti jijjiirama fiduu dandeenya. It worked. Har'a warqee har'a ta'ee qawwee qaba. Oromoo qaba qawwee. Diroonii ilma madaa qawween isin faarsaa turtan sun balaa taate Oromoo irra. Qawwee miti sirna barbaachisa. Sirna barbaachisa. Har'a minimum Oromiyaa keessa minimum miliyoonni Oromoodha. Qawween miliyoona 1 qaban. Minimum. Darraatti namarraa dhorkuu hin dandeenye. Giddaa ayyaanatti waa takka dhorkuu hin dandeenye. So let's not fetishize guns. Qawwee qabattee fi yoo dhukaaftee fi ofirraa dhukaaftee garagara. Qawwee fi dhukaasuu jira namni jedhu. Wani waggaa lamaan kana kuusaa jee waa meeqa daaraa tureetis qawween wali dhukaafamu tun biyya san keessa dhaabachuu qabdiidhaan gara fuuldurallee an it's not religious about guns, it's not about religion kanaaf. Sodaallee qabaanneeti miti. Akka akaakuu kiyya sodaata kan jedhu akka biyyoon irraa waa'ee qabsoo nagaa namaa ta'u boomse sodaata kan jedhu. Rabbi rahmataa godhuufi. No, that's not the issue. Akka amma jirutti rakkoon Itoophiyaa qawwee ni baay'ate malee irraa ni jira. Oromoos qawwee itti baay'ate malee qawwee hin hanqatu. Maroo jedhama irra qawwee 100,000 jira. Seenaa isaatitti abaaboon qawwee amma qabu qabaatee hin beeku takka waraana amma qabu takka qabatee hin beeku. Rakkoon Oromoo irratti immoo ni laafa. Har'a mootummaa Itoophiyaa takkaa diroonii hidhattee hin beektu. Oromoon garuu har'a irra miidhamaa jirti zamana Minilik caalaa. This is fact. Kana dhaqqabsanii fudhachuun barbaachisaadha jechuudha. Biraa dimokiraasiin Afrikaa keessatti hin danda'amu ni danda'ama abbaa. Because that's our only hope. Keeniyaan zamana mooyachiin dabalatee fakkaate sirna hama ture. Kibaakitti kurfeetti multi paartii dimokiraasii miti. Har'a Keeniyaan dimokiraasiidha. Taaksii 2% dabalaan akkatti uummanni mukana soo fayyadamtanii har'a Keeniyaa keessatti mana hayyama mana murtiitiif hayyama paarlaamaatiif hayyama uummataa malee nama tokko shuumuu hin danda'amu. As ga'uudhaaf garuu qabsoo godhaniiti. Dura Ingiliz jalaa bilisa ba'e sochii maamaawuti. San booda jallaa isaanii ta'uu qabate. Jallaa sirna qabsaanis sirna dimokiraasii multi paartii dimokiraasii fidatan. Amma dimokiraasii barmee godhaa deemaa jiru jechuudha. Biyyoonni hedduun Naayijeeriyaa soo fudhattee, Saawut Afrikaa soo fudhattee dimokiraasiin dirqama. Dimokiraasiin Afrikatti hin danda'amu reesizimii namni biraa oofu oofudha. Ni danda'ama. Dirqamaas dabala umrii biyyaa fi umaritti dimokiraasiin danda'amuu dhabuu danda'a. Nuti garuu faawundeeshin isaa Raayilaa kan beekan waliin gara abbaa isaa warra qabsoo dimokiraasiitiin biyya keessa guddaa hojjete keessa abbaan abbaa namicha abbaa kana. Zamana isaa dimokiraasii argee agarre. Ilmi itti dabre. Amma ilmi haa bu'aa malee dimokiraasii ijaaruu danda'eera. Intalli isaa gara fuuldura beekni dimokiraasii irratti filamuu dandeessi jechuudha. So dimokiraasii hin danda'amu jedhina. Dimokiraasiin ulfaataadha. Garuu dimokiraasiin waan ofiini Oromoon wal bulchuu hin danda'u. Itoophiyaa guddoo taasisaa. Dimokiraasii yoo jiraatin wal miidhuu dhufu. Gandummaa xiqqoo ganda Anocracy is not a simple thing. The state's control over means of violence has shattered. The state controls probably 30% of the territory, probably 30% of the means of violence. Abiy war humna fincilee bosona gara dhiisi humna mootummaa of jalaan qabu. Har'a wal kabajuudhaan jiraataa jiru malee naannoleen to'annaa jala jiran. I keessattuu hayyoota I want you to pay close attention to fragmentation of society and the weakening of the state. Finfinnee qabatee Itoophiyaa Amaarri olaantummaa itti qabu jaara yookiin immoo marroonfaan dhufanii qabsoodhaan Itoophiyaa yookiin Oromiyaa Oromoof taatu jaarraa hin danda'amu. Maalli ammaa kun maaliif amma bara gaafa turu bara Sooviyaatii fi US qofaan ture dhimma Itoophiyaa irra kaseeru. Kana the middle powers biyyoota hedduutu harka galfatee jira achi keessatti. Harkatti humni tokko waraanaan dhufee Abiyyis waraanaan aangoo turuu hin danda'u sitti hima. That is done. Waraanni isaa hin jiru amma. Capacity deebi'ee abadan deebi'ee gidaamni to'achuu hin danda'u. Amaara naannoo Amaaraa keessa magaalaa gurguddoo muraasa malee harka isaan jiran. This is hard data, hard intelligence, I'm telling you. Hin jiru. Wanni guddaan tokko biyyaaf inni fudhatee akka kufu. What am I talking about? I'm talking about post Abiy. The post current state, current system. Abiy booda biyyi tuni biyya sana fudhatee akka hin qabne irraa baraaruu tokko. Lammaffaa, the post Abiy political dispensation. Eliitiin Itoophiyaadha, eliitiin Oromoo kana barachuu qaba. Yoo kaan maaltu dhufaa waan amma warjee dhufu. Har'as garii sirni kun itti fufuu qabaa jira, garii sirni kun kufuu. Yeroo sana tokko tuuti ni asuma 2016 eega hiree guddaa booda, eega state of emergency declare godhan booda, namoota akka keenya nama akka tokko walitti qabee jechuudha. Sirni kun kufuu edha. Jijjiiramni kun jira. Haa qopho'u dhugaa jira. Abuti jabaa gootaa kan jedhu. Waan irraa kufi miti, but I am privy to certain information, to certain issues. Yeroo sana keessa. Within a year sirni suni bakka. Yeroo guyyoo kunu gaafa nama qopheeffadhaa jechuun jennu mootummaan yaadannoo keessa jira akkasii miti warra jechaa ture jira. The fundamentals are gone. Ammatti wanni agitate godhaa jiru maali? I want you to ask that question. What if? What then? Nama kana booda yookiin aangoo kana booda, sirna amma jiru booda, sirna akkamtu ijaaramuu qaba? Sirna soo. Ce'umsi, transition wanti jennuun kuni, baatii 6 waggaa tokko keessatti takka kararraa maqaa takka kararra deebi'a. Yeroo kan kararratti eeguu baannaan kute. Maal taaree bara dabre yeroo dabre. Baatii 6 dabraa duraa namni mirkaan muratu. Gaafa mirkaan irraa galee namni gaafii kaasu. Baaburri duruu hadiida irraa bahee gara biraa kutee jechuudha. So amma kan inni jechaa jiru, that is coming. Whether we like it or not. Hanga feete Abiy jaalladhu. Hanga feete Abiy jibbi. Change is coming. Primarily because of his doing. So, teenyee eenyeti anammoo waa'een sirna jijjiiruu kureettuu na jibbu. Ittuu dhiiftu ni kufa sirnichi sun. It's really, it's over. Ka hundumti dukkana jettee jettu. Is the system more of a liability or more of an asset? But bishaan irra kaa'e. By much, much, much measure, it's more of a liability than an asset. Faayidaalee xixiqqoo, jijjiiramoota xixiqqoo waggoota dabre kana keessa argamte daakamaa deemaa jira. More than anything else, credibility hoggansa siyaasaa Oromoo, credibility uummata Oromoo kasaraa hamaa keessa seenaa deemaa jira jechuudha. Arrogant jettee, ignore jettee, ashuudhaan incompetence. System namni jiru is a kakistocracy. Dura TPLF namoota kan hoggaa fuutu akkasiin itti fuutu ni beekta. Even achi keessa hoo amma namoonni filee inni ittiin marse loyalty as the only criteria. Jiru namoota sirna kana keessa namoonni beekumsa qaban jajjaboon jiru. Isaan garuu bakka murteessuudhaan hin jiran. Bakka murteessuudhaan, bakka karaa qabsiisuudhaan, bakka tarsiisoo baasuudhaan, tarsiisoo horiitti hiikuudhaan hin jiran. Maaliif sarara xiyyeeffataa jette dirree? This is a sultanistic state regime. Gaafa yaade maaliif TPLF irra focus godhe? Sirna olaantummaa paartii tokko ture. TPLF irra focus goone bar waan alagaa ta'anii waan Tigree ta'anii miti. Sirna olaantummaa Paartii tokkotti ture. Politbiirootti namni murteessaa saboota maqaa yaadee fi uummatatti gadi buusaa turan. Har'a there is none. It is one man show. This is not what I'm saying. This is exactly what his ministers are saying. It is a sultanistic, modern era keessatti sultanistic state akka yeroo ammaa waan irratti fakkaatu irraa nu oolu. So I'm not focusing because I have beef with it. No. This is a sultanistic state. There is nobody around there. None. Maqaadhaaf jiru malee, there is none. It's a sultanistic state. When the regime is a sultanistic, then you must call it for what it is. Okay, gaaffiin itti armaa fudhata. Galatoomii. Amma mootuu nama lamatu hafe. Ammallee irra deebi'ee yaadachiisa kennaa, gaafii garuma gaafiitti goonee akka gaafii kenninu daqiiqaa dheeraa akka wal jalaa fudhannee. Obbo Hasan Wanticha garanatti as dhiyaadhaatii gaafii keessan dhiyeeffadhaa. Galatooma. Dhagaa tura. Dhagaa jirtu. Gaarii. Dura dursoo atiin siif du'a jiraachuu kan teennee yaadaa ture, ofii illee haa ta'u ajjeesuuf taate, du'a isaan irraa uffattuftee rabbiin asiin si ga'e galanni haa gahu, atillee rabbiin galatoonfadhu. Itti aanee lola araara tokko hooltee waabee mareeroo tokko hooltee jedhu mammaaksa. Gaafa jijjiirama biyyatti dhaqee uummanni Hasan naan jedhan. Sinabaa isin jaalanna. Jarma sadii nurraan tuqinii naan jedhan. Eenyu fa'a jarri sadiin jedhe. Jawaarii fi Lammaadha. Abiyyeedha. Jara sadii kana nurraan tuqina jedhan. Namni gaafsanillee hin tuqinaa jedhaa ture sima. Namni Itoophiyaa tokkummaa jedhanii Gondarillee dhageesse sadiini. Haadhallee inni kan isaa gaafsanuu addeesse. Du'us jiraadhus Itoophiyaa jedhee ifa lafa kaa'e. Underline. Haadhallee kan isaa sadi. Kan keeti kan hoogganuu qaba. Akkamitti? Karaa nagaatiin dhaabni KFO waggaa dheeraa qabsaa'aa ture. Mallas irraa kaasee. Warra karaa nagaa jedhee. Atillee warra sanii dabalamtu. Karaa nagahaan kun gaafii Oromoo deebisaallee hin turre, deebisuullee hin jiru. Gaafiin ati biyyi wal dhabdeen isinii tokkummaa Itoophiyaa irratti walii galtan. Ati ammoo hoo federaalizimii godhaa jirti. Gaafii sabaa bakka gartee sabni Oromoo barcuma 300 waan argatutti goonee federaalizimiin haa ta'u, Itoophiyaan biyya bulchina. Dhuu kanan barbaadu. Oromoon guddaan kan barbaadu. Kanaaf warra Itoophiyaa barbaadu, warra dimokiraasii illee barbaadu, warra sabaaf sablammii yaadu, saba ofii dhiisee fuuldura illee barbaadu. Dhugaas itti baasa. Yoon hin qajeela taatan, akka Adda Bilisummaa Oromoo kaa'uu isaa lafa kaa'e akka fedhii uummata Oromoo mirga hiree murteeffannaa biyya isaa irratti abbaa biyyummaa isaa irratti walii galtan, karaa nagaatti galtaa haasaa. Karaa nagaan sun ammoo hoo yoo isin walitti dhiyaattanii kaleessa illee isin nutti ol kaa'e. Lammaallee amma inni lammaallee deebisuu danda'a. Ati ammoo lammaan jaalatti. Inni yoo fedhan lammaa fi Aishaallee deebisuu danda'a. Akka hin qajeelchi kana akka ta'ettu kana yoo fedhan lammaa fi biyya deebisuu danda'a. Lammaa fi Aishaa deebisuu danda'a. Inni tayyibee. Yeroo kana hoo gaariidha hojjatee jennee itti dhiifna, hin deeggarra asi dubbiin. Kanaaf lammaa yoo kaa'e amma achi nu nam tokko hin feenu. Kanaaf wanni godhamuu qabu, gaafa duraa kora konvenshinii Jenevaa irratti si barreessaa ture. Addi Bilisummaa Oromoo dhaabileen hundi keessaa kaa'amee haa galu, ta'uu baannaan Addi Bilisummaa Oromoo haa badu. Maaliif sabaaf qabsaa'aa ture waggaa dheeraa. Kanaa alatti hin ta'u jettanii kan gartee harka sagaleedhaan na hinjifata jettee dubbatte yeroo baay'ee. Andi dee ture sagaleedhaan na hinjifatanii. Warri gaafsa sagalee siin jiraate galee isa tumsaa jira. Wanni an mammaa kareef mammaakee fi lola araaratu koortee waabee marii koortee jedhee warra gaafsan gale, warra gaafsan si waliin murteessaa turetu, warra gaafsan miidiyaa irratti illee gadi baay'ee dubbataa turetu waliin biraa galee isa tumsaa jira. Akkasuma dhaabni gartee Itoophiyaa fedhullee keellallee warra isa gala. Ka akka leencoo laata akka deemaa naga'u mootummaa kiyya jedhe. Haga ammaatu nabaay'ee deeggadda Dammaqaa irraa buufnaan ani deemaan eeggataa ture. Bakka san seenuudhaan garuu hin argan. Inni kanneen illee hin kennu kaa'uuf illee jiru hin beekna kana. Kanaafuu maaltu mala? Abiy jedhee jira. Oromoon nagaa jaalataa. Oromoon deemnee gatteenye haasa'uu dandeenya. Inni araaramnaa jedhe. Yeroo fedhetti araaramuu danda'a. Yeroo fedhetti nama 152 karaa nagaa conflict resolution jedhee kaa'ee jira. Isaan sanii waliin dhaabilee wajjin ammallee ijibbaata gahuu yoo danda'ame gaarii malee Itoophiyaan kufiitii irraa hambisuu inni Itoophiyaa jaalate gaafni inni jaalate gaafa siidaa inni sillaasii gaafa fuudhee isin afoo gad dhaabatu achi jira. Hin ta'u jedhaa ture akkaasa dubbii argitanii gaafa Minilikii illee itti dabale. So nama kana kanaani karaa nagaatiin deemna taa'e irraa bu'ii jechuun hin danda'amu. Inumaayyuu kan caalu ka amma ati jette gaafa harka si dha'ee jedhe abbaa ta'e murtee jedhee si dha'e homaa miti lakki adiilee si ta'an mana qote osoo jetteeni karaa akkasitti waliin haasoftan irra gaariidha. Kanaaf haalli ta'uu qabu karaa nagahaatiin mootummaa kana gartee yoo danda'ame ijibbaata reefa biraa 7 garagalchate ijibbaata karaa nagaa buusu karaa nagahaatiin yaalu dhaabilee Oromollee waliin qabu mariin amma deemaa jiru kun hawaasa hundaa keessatti dhaabilee waliin illee deemaa babal'ataa deemu ifa gaaf duraa kan ture dhoksaa ture dhugaa dubbanne dhaabilee Oromoo dhoksaa ture mariin hawaasa keessatti akkanatti hin deemamu yoo deemallee nama dhoksaatiin deemaa ture namni galeellee nama dhoksaan gala si tokko caafe malee kun waan waliin gala kanaaf jecha wanni akkasii ta'uu qabu uf duraan maaltu cheenjiin dhufaara jetteemi cheenjiin dhufu kana yoo ka dhufu taate dhufuuf hoo qophaa'u hawaasni qophaa'u bulchiinsa amma irra kan lafa kaa'atu qabu administreeshinii biyya san bulchu gadi kaa'atu qaba namni tokko kan lammata immoo Gabaabsa gabaabsa. Lammata immoo hoo gaafa hedduu kaatanii kaasanii turanii irra deebi'u ati KFO keessatti hojjetaa turte warri KFO gaafa ati nu dhufte balaan nu dhufe jedhanii wallabbii guddaa ture kana quba qabu. Siyyuu situ kana nu fide namni illee kan nurraa du'e kaachee ajjechaa jaalallee ga'e kana jedhaa ture. Haala kanaan jara waliin ammoo hojjechuu dandeetta. Jarri ammoo karaa ati amma deemtu kanaan si amanu warrummaan KFOtu si waliin deemu. Deebi'ee ammoo itti dhiiftee youth qeerroo youth Oromoo revolution jettee jalqabdamoo haarawatti akkamitti deemta kana adda nuu baasi jechuudha. Galatoom galatoom nama tokko daballee nama tokko. Achi bira jira dargaggeessi suni Qamar. Please ammallee gabaabsuu dhuma yaala waan namni biraa dubbatee fi yaada biraa walitti maynee yoo dheeressine hin deemaa galatooma. Galatoomii Jawaar baga waan hunda keessa yuunivarsiitii as geetti siin jenna. Akkasuma gaaffiin baay'een ani kaasuuf yaade akka yaadaatiif akka gaaffiitti illee artiist jeneraal artiist Umar Suleiman fa'aa kaasanii jiranii. Yeroo tooftaa qabsoo jijjiirtuutu mul'ata. Tooftaa hedduu jijjiiraa jirta. Haa ta'utii kaayyoon tokkoma waan jettu himaa jirta. Ammoo yeroo kunoo amma biyya addunyaa kana naanna'aa jirtu kophaa kee naanna'aa jirtu. Maaliif kophaa kee akkanatti biyya addunyaa kana naanna'uu dandeesse warroota itti amantu wajjin maaliif naanna'uu si dhibee kan jedhudha. Deebi'ee qabsoon amma booda itti fufoo qabsoo akkamiiti akka amma Oromiyaa keessa jirutti abbaan milishaa yoo ta'e ilmi qeerroodha. Qeerroo sana yoo kaaste abbaadhaaf ilmi galgala manatti wal arguun hin oolani. Wanni qabsoon amma itti deemaa jirru kuni akka asiin dura afaan biraa haasa'aatiin miti kasi ajjeesan afaan Oromootiin Oromoon dhumachuuf hin baay'atu ka jedhudha. Waan ati karaa miidiyaatiin karaa fuula feesbuukii keetiitiin ta'ee sooshaal miidiyaa irratti maxxansitu namni waan san sheeroo godhee laayikoo godhee itti adamamaa jira. Riyaaktiin ati gootu marayyuu Oromoo kafaltii guddaa kafalchiisa. Waan kana yookiin ifaan ifa gootee tarsiimoof dura maaliif ittiin deemne ka jedhudha galatoom. Galatoomadha. An waan isin gammachiisu sanitti ni beeka. Waan isin fayyada jiru sanitti. Jala murree haa dabarru waan tokko. Yaadni Oromiyaan addatti baatee biyya taati jiru practical miti. Oromoo hin fayyadu. It is very important we become honest. Har'a Oromiyaan eenyurraa foto hin ta'a? Biyya Ahmad irraa immoo Birhaanuu Juulaa irraa foto hin ta'a. Naannoo fi dhuunfatti. Naannoo waan tokkooti. Uummanni wal bira dhaabate hin danda'amu. No, hin danda'amu. Practically hin danda'amu. Waan hin danda'amne sitti hima sitti hima. Later, sagantamoota keessa yookaan barreessu, he was right. He did not explain, he was not understood. Haala qabatamaa keessoo Oromooti. Haala qabatamaa biyyi sun keessa jirtuun gama diinagdeetiin, gama securitytiin, gama hawaasummaatiin, tokkummaa Oromootiif sirni Itoophiyaa jijjiiranii dimokiraateessanii akka Oromoo saba biraatiin taatutti ijaaruu caalaa wanni Oromoo fayyadu hin jiru. Dhaadannoo sabboonummaa finiisuuf godhamaa ture, it is not true. Maaliif namni Har'a ammoo gaafatte, har'a ammoo kan hoggaan jedhu ati san jetteef si ajjeesuu qabna miti. Filannoo keessa seentee Oromiyaan qottoo qotteettee dorgomu mirgi kee kabajamuu qabu. Sun dirqama. Sun kabajamuu qabu. Saniif hidhamuu qabu. Saniif dhiibbaa maal jedhamee hidhamuu qabdu. Ana ammoo akka yaadaatitti wanti Oromoo fayyadu, kan Oromoo fayyadu, kan Oromoodhaaf bu'aa qabu guddaa afaan beekan amma zamana paakoo irraa kaasee ejjennoo kee kan ture. Kan ture ejjennoo. And it remains. Har'a Oromoo deemu jette kadura sitti ka'u eliitii Oromoo kasteetii irraa waa corachuu eegalee. Practically miti. Lammaffaa, Oromoon amma if bira dabree saboota biraatiin itti gaafatamummaa akka qabu fudhachuu qabda dhiiroo. Kaleessa Amaarri guutuu wayi bilii filatee akka warra kaa'e hin keenye bara. Haile Sillaasee illee hin keenye. Maqaa isaatiin irra ture. Gaafa soo cunqursaa Amaaraa dura ture jechee dubbachaa ture. Saboota wayyaaleen dhufte. Murna xiqqaa tokkoon dhufee lole. Manni Tigraay jedhu hin keenye. Olaantummaa Tigreetu ture jennee qabsaa turre. Har'a saba sablammii Itoophiyaa olaantummaa Oromootu jira jeeti amana. Perception is more important than reality in politics. Wanni namni se'u more important than reality. Waan keessa keenya nu beeka. Waan keessa gama lamaan miidhamaa jirra jira. Gama lama. Gama tokkoon mootummaa hunduu fi tanuu saamuu dhiita. Gama kaaniin maqaa keenyan saba biraa hin dhiita isaa. Asii hin miidhamu, achii hin jibbamu. Kanaaf roorroon nurra jirus ofirraa kaasuuf, roorroo saboota biraatti irra kaasu maqaa keenyatti raawwatamu dhaabsisuun dual duty qaba. Hanga 2018tti qabsoo if baraarutu hojjechaa turre. Hanga 2018tti namni nu miidhanii nu dhiittanii maqaa keessan hin saamne jedhu turre, har'a garuu ni jira. Kuni nageenya ollaa wajjin qabnu irratti, dhageettii addunyaa irratti qabnu irratti, har'a maal bakka reettanitti gaanii akkasii faranjii irraa isin dhiyaataa jiru. Har'a bara akka kaleessatti because I'm Oromo, Oromoo waan hin ta'eef miidhame jechuun ulfaataadha. Inumaa akka nama nama miidhuutti ilaalamaa jira. Dilemma kana keessa bahuudhaan maal gaafata? Honest ta'anii pragmatic amma jirru, haala amma jirru kana sirriitti hubachuudha gaafata jechuudha. Ijibbaata godhaa ta'ee Hassan. Ijibbaata goone hangama kiyya ijibbaata godhe eegani dhaabee kanarra ture. Dhufee isin waliin lolle dhiisaa, carraa kan nu qabnaa. Sababoota qaba waa'ee nagaa qofa, sababoota haala hariiroo humnoota yeroo san ture irraa fi waan adda addaa irraa keetii jechaa ture. Hangama kiyya sirni kun sossobbii kaleessaa hasaasii kaleessaatiin gama nagayaatti ni deebi'aa. San qofa osoo ta'in aanan guyyaan deemu osoo nagayaan dubbii furuu danda'u humna ittiin furu. Yaadattu gaafa ijoolleen Tanzaaniyaa wal geessu waan ta'e. Warri federaalaa achi ergame. Negotiate gochuudha amma rofa wajjin. Warri naannoo asii lola labse. Waan tokko tokko barbaanne keessa deemuu hin barbaanne. Waan dirribee barreesse argeeti jira. There are some things I'm trying to avoid. The state's control has been significantly weakened, even over its own structures. Deliver gochuu osoo barbaadeeru haalli itti deliver godhu baay'ee. Sanirraan dabalatee garuu dirriba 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 fakkaata. Gaafii amma inni reefu kaasee jira. Maali arrogant jettaanii? Ignoranceiin ignoranceiin wallaalummaan barnootaan gorsaan muuxannoon jijjiirama. Of tuulummaa garuu hamaadha. Hamma dubbachuu eegalatti maaltu ture biyya keessa beektu? An qaamaanis dubbisee namoota adda addaa dubbisee amma booda humni nu danda'u tokko hin jiru. Hunda cafaynee cabsinee jirra. Wanni hundi nu harka jira. Dhaga'uus hin qabu, dhaga'uus hin barbaadu. Fakkeenyaaf inni isin kenna. Wanni marsaa sadaffaa jireenya tokko maal akka ta'e beektanii? Ijoollee amma galan kana hojii haasaa keessa turan. Quban qabas. An namni Oromoo caakkatti ta'ee waliin jeesuu qaba jee nama kan ifate garuu garuu. Garuu jara isa hojii fidadhaa warra hafe hojii fidadhaa. Maaliifi we have done this before. Itti fufuu hin danda'u. Bakka sanyii farraan waraana to'annoo waraana biraa jala jira. Isin waa biraa waa mallis jara. Maaliifi wanni akkana nu deema malee haalli biyyattii biyyattii amma jirtu Itoophiyaan amma arba dhibame. Arba dhukkubni hamaan qabe. Kayeeyyiin biyya hundaan nyaataa jirtu. Itoophiyaa qofaa Oromiyaanis. Qawween heddummattee jirti. Dargaggeessi dalagaa qabu caakka galee jira. Inni riphee lolaa kun cinaan kan mootummaati. Mootummaa waan siyyoo mootummaa guutuu se'in. Bulchaan bulchaan godinaa bar shanii mataa ofii qaba jira. Faannoo mataa ofii qaba. Kan ittiin nama saamsisu. Lawlessness hamaatu dhufaa jira. Kana maal fedhe isiniin jaa hubannaa gaarii sirnicha irrattis dhiibbaan akka godhamu. Biyyattiin siyaasaan biyyattii afaan qawweetirraa gara afaan hooggansa siyaasaatti deebi'uu baannaan bosona keessaa gara xarbeezatti deebi'uu baannaan kasaaraa dhufa jechuudha. Akka Oromootti immoo kana jedhee jira. Akka Oromootti. Maaliif isin mari'achiisu? The marketplace is very important. Hoggansi siyaasaa akka beektani, hoggansi siyaasaa akka nagaadeeti. Waan gabayaan bittu gabayaan dhiyeeffata. Dalagaan xiyya maal beektaa? Waan gabayaan bituu qabdu dhaalee jechuudha dalagaan xiyya. 2022 maaliif godha ture? Gabayaa dhagayaa. The marketplace for peace. Sanii uumuu dalagu ture. Why? Humnoonni wal lolan ka Tigraayis haa ta'u, ka Oromiyaa keessatti wal lolan gara araaraatti akka dhufaniif uummanni gabaa gamanaa isaan deeggarsuun xiqqoo akka sagabbaawuu akka gootu malee hoggansi mari'atee negotiate godhee gara gidduu dhufuutti itti ulfaatu. It creates ethnic outbidding. Kana jijjiiruu yaala ture jechuudha. Amma hoo gaafas dhiibbaa maaliif hin jedhe gaafas irra caalaa ijoollee irratti dhiibbaa godhu ture. Har'a maaliif mootummaa irra dhiibbaa godhu? Specifically maaliif Abiyyi irra focus godhu? Because I know for a fact army military araara barbaadu. Ministeeronni araara barbaadu. Amma kan dide kan waan hunda murteesse dide isa. He is unable and unwilling. Kana kan rakkoo focus godhaa deemaa jiru jechuudha. Kanaaf wanni ani jiru wanni kana jiru. Obboleessi kan gaafate waa'ee kaafaa waqtaa waliif hidhan sun hedduu isin hin cinqin. Hedduu isin hin cinqin kaafaa hojii jirra. Guutuu jirra ka jiraachuu danda'a biraa. Kaafaa qofa osoo wajjin osoo hin ta'in Oromoo qofa osoo hin ta'in warra biyya sanii dhimmu kan sirna san keessaa jiru wajjin wal quba qabu. We have an understanding, we work together. Kun hedduu isin cinqin. Maaliif kophaa kee deema? Tokko kitaaba qofaan barreesse. Lama namni hedduun akka kiyya kana Har'a bareedeetis hin qabu. Iji hedduus hin danda'u. Okay. I have a political capital I can use. Isin dura dhaabadhee, uummata dura dhaabadhee dubbachuu laafaa miti bara. It's not easy stuff. But I have a political capital. Dura dhaabadhee waan amanna waan namantu natti iyyita waan isin jedhamu. Jawaarni bitama jettee akka iyyaa hin beeku. Jawaar Itoophiyaanis diidhaan an Oromiyaan barbaada jettee falmita. That's fine. Namni hedduun garuu muuxannoo kitaaba keessatti waa'ee aadaa muka keessaa tokko furdataa jettuu beekanii gara mana kan koora nyaachaa tokko irraa kaamu walitti ta'u jechuudha. Kanaan isin beekta maaliif akkan ija jabaa. Gaafa ijoollee ganama ganama. Garuu sin falmine ani. Gaafii gaafadhe osoo si falme gaafii ti ana asitti dhufee hin falme. Dirri itti falmu qaba ani garuu hin Gaafii falmine. gaafate baga na gaafate maali poolisii kaasee bara. Falmadhe gaafii uummataa si ana immoo dhaabsitee dubbadhu gaafii tiyyaa miti. Akka nama uummataatitti akka sagalee uummataatitti waan uummata keessaa gurgumu afaan uummataa ta'e sagalee uummataa ta'e akka kaleessa uummata kiyyaa akka inni mirga ofiitti biyya ofiitti falmatu mukatti baasee wayita isin hiriira baaftan isin jala baafneetiin kaafneetitti akkasitti abukaatoo uummata kiyyaa dhimmi isaanii isin kennan meetii Dhugaa bar warqee. Falmiin biyyaa. Taman jetten taas jetten si jabeesse. Umar deeggarsa uummataa dhageettii uummataa guddaa qabu. Ka arrabni isaa kun qaxama warra dura ta'anii falmuuniin naafaa miti si jeeban olin si kaase. Amma Malee kasi qabaa jiru. Look, maaliif dubbattaa? Yaadni an dubbatu kun wanni an dhiibu kun reaction argu jirta. What am I doing right now? For 3 weeks. Bishaan ciiseen kaase. Gaafileen ammoo hundi keessa kaaftan kun bakka adda addaatiin qabu. Kanaan barbaade. Akkanaan falmitan, waliin falmitan, waliin mari'atan. Maaliif? Tokko siyaasa Oromoo calqee. Kana kaasuun barbaachisaa ture. Lammaffaa, warri mootummaan sun gaariidha. Ni deeggareetanis dhaabbadhaa falmaa mootummaan kun takka lama sadii rakkoon jiru maal beektani? Mootummaa waan gaarii dalayduu gadi baatee dubbattee amansiisuu hin dandeenye jechuudha. They were completely dominated. Their narrative has been completely dominated. Laal, mootummaan sun militarily dadhabdee jirti, economically dadhabdee jirti. Even miidiyaa dila sana osoo qabdu, okay, torban lama sadii itti deebi'e. We dominated them in 2 weeks. The state cannot function with that level of incompetence. The state robust taatee deemuu danda'u qabdi. Kun rakkoo ijoollee sanii qofa miti. Barruun bara darbe san sirriitti dubbisa. Hedduu isii detail keessa seenu. Nuti muuxannoo qabsaa'uudhaan malee muuxannoo biyya bulchuudhaan qabnu Oromoo. Muuxannoo sun ijoollee sanatti immoo irra caalaa rifletti godhama. Muuxannoo sana hawwii nuti qabaachaa turre maal seetan? Isaan muuxannoo biyya administrative experience qaban warra biyyoo. Kun immoo muuxannoo qabsoodhaan qaba. Intellectual, particularly knowledge production irra qabna ture. Lamaan gara walii yoo kennee wal qabna yaada ture. Amma ofuma keessaa warra hedduu fageesse jechuudha. Kanaaf marii itti hafuuf ni raasuu itti fufna. Yaada maddisiisuu itti fufna. Tarsiimoo gurbaan xiqqaan na gaafate, don't worry about that. Wanni harri nu himte keessaa takka waan itti deemnu himuu dhabu. Waan itti deemnu himuu dhabuudha. Gaafii bareeda waan bareedaa kan filan. Abbaan milishaa ilmi qeerru. Dur dur hin turre. Dur Galaasaa fi warra biraatiin wal lola. Har'a Mardaasaa fi Marroo wal lola. That's a new peculiar nature bakkee nu jiru jechuudha. Qabsoon suni kanaaf qabsoon sun gara qabsoo dimokiraasii deemuu akka qabdu. Qabsoon nagaya buusu. Nagaya immoo fedhii nama tokkoo yookiin immoo murna tokkoo osoo hin ta'in dhiibbaa uummataa. Dhiibbaa diplomaasii, dhiibbaa uummataa, dhiibbaa bifa adda addaatiin godhan.